Ustaaza koo kabajamaa, mee yeroo takka ummata salaamtaa gaafadhu. Assalaamu Aleykum Warahmatu minhu. Wa'aleeykum salaam warahmatullaahi wabarakaatuh. Mee wanti nama dhibe maali ustaaza koo kabajamaa? Fuudhee jiraachuu miti wanti nama Maal faa sodaatee tattaa'u jira dargaggeessi osuma fuudha fedhuu? Itti fuudhu dhabe, waan inni taabee dur walitti qabe, gabbara warqiidhaaf cidha isaa dadhabe, kanaafuu of qabee rakkate rijaallee alaa kitaabillaahi wa sunnatu. Kana malee hoo maaltu jira mee Ustaaz Raayyaa? Ammas kana malee jira rakkoon bira ummata wal. Fuudhee bultii ijaaruu namni jibbu ni jiraa Ustaaz Raayyaa? Fuudhee bultii ijaaruu eenyunuun jaallata, waan akkasii sodaatu caalaa. Furmaanni nama kanaa eessa jira Ustaaz Raayyaa? Furmaanni kee jira diin Islaamaa keessa, jara waan bultiin ta'e hin beekne kaleessa yoo ilaalte. Eenyurraa laallachuu qaban Ustaaza keenya kabajamaa? Fageessa amrii diinii keessa malee jara laalee naalaa fidaa. Gaafii fi deebii keenya goolabuun duratti mee yeroo takka Ergamaa Rabbiirra salawaata buusi. Alayhi salaatu wa salaamu. Warri gaafii fi deebii Ustaaz Raayyaa wajji goonetti gammaddan like fi share godhuudhaan na jajjabeessaa. Namaan interview isinii godhu comment irra naa barreessaa. Galatoomaa, wanti keessanuu isiniin jaaladha.